Jechuullee qabu akkuma nama gammachiisu tokko ibsuu barbaada. Wanni guddaan dargaggeessa magaalaa kanaa, dubartii magaalaa kanaa tanzilaa jimaa fi bakka taane dhaabbattu har'aas waliin qabdanii karaa diinii kana barsiisuudhaa fi karaa qajeeloo irratti wal yaamuudhaaf tattaaffii ijoolleen dargaggeessii ol guddattuu tuni godhaa turan kana dinqisiifachuu barbaada. Rabbi ammallee irratti haa ta'uu fi wanni guddaan nama tokkoo fi lamaatu kaka'umsa uumee waan kana siin ga'ee isaan hunda warra ta'ee irratti guddatu isaan haa godhu. Nullee warra asirratti argame kana warra waa'ee isaaniitiin beekaa haa godhu. Isaan har'a asitti sagantaa kana qopheessan kun diin qofa osoo hin ta'in mootummaallee gargaara jechuudha. Maaliif lammii naamusa qabu oomishaa jira. Lammii naamusa qabu, lammii seera kabaju, lammii akkaataa shari'aatti waan isaaf haraam ta'e irraa dhorkamu, waan isaaf halaal ta'e itti fayyadamu oomishuudhaaf gaheen warra amantiidhaa guddaadha. Amantiin Islaamaa bara dheeraadhaaf mootummaanis lammiilee biyya tanaatiinis dhiibbamaa turte, akka lammii lammaffaatti ilaalamaa turte, har'a sadarkaa kanatti, sadarkaa galma kanatti dargaggeessaa fi dubartii walitti qabamanii olaantummaa Rabbii leellisuudhaaf ergaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam fidee dhufe waliin dabarsuudhaaf asii wal yaamuu keessan seenaa ajaa'ibaati. Fuula durallee cirreessatti fufuu abdii qabna. Inni guddaan amantaa keenya keessatti wanti guddaa rakkoo qabu hordoftoota amantaa keenya. Nama Islaama ta'etu amantaa Islaamaa irratti gufuu ta'aa ture. Irra guddaan qaamni alaa harka kaayyatee mootummaa yookiin qaamni alaatiis amantaa hacuucaa ture. Nama Islaamaatiin Islaamummaa hacuucamaa turte. Amma san keessaa bahee galma kana keessatti dubartii fi dargaggeessinis asii waliin dhufee waan samiyoonii, waan dachii gadii jechuun waan qabriitii fi waan jannataa fi jahannamaa dubbachuudhaaf olaantuu keessaniif nullee gammannee jirra. Fuula durallee warra karaa kanarratti dagaagee guddatee biyya hunda wal jala yaasee nama toltuu irratti wal yaa'u akka taatan abdiin qaba. Isin immoo warra asitti argamtaniif galatoomaa jechuu barbaada. Jazaakumullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salah satu Nabi kita Abu waan bareedu amantii tanaa gaafa gara mootummaatiin geessitee garee kuusaa irra gaafatte, yeroo ammaa kana immoo kufa hojii taatee naannoo jirti. Alhamdulillah. Kantiibaa kana rabbi kuma isaa kuuse. Rabbi isa olaa godhu. Akkasitti inshaallah gaa sagantaa deekanaa akkatti gammadaa jirtan abdii qabna. Itti gammaduu illee bakka itti gammaddan inshaallah.